ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ። أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا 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 فلفلتتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مالي كن أبو لا حول ولا قوة إلا بالله. مالي برونا كنا كن مال جد عربي ويتي مو أفان شاينا زي ما فهنديتي هبي مالي أفان دبتكون لا حول ولا هجوان سنقوتي لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة عليك نقوت سمتني كن لا لا إكس رقوتي تنفلفلت لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جعلت الليل لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مي ما لوجت سورة كنا كإكس إكس تقول إنه جيسو ديمتمو بروم فندرت هوا بريستي مو كانوا رتبة بريستي وان كان رب ما نبيكو إن أصلها لا إلا أصلها لا أبدي في أنا اللي إكس نرقوتي كلا شكينا أفان كينا وأنا كسوراكم مالهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دائما تلي سورة يكون أسي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عبد الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تانا وسكا نمتي كنين كانت مدسة أكسيني داك سامبان عمري قوتو أتشجو شودا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. mee maaluu fayyadaaf kan digimtii akkatti suuraa keenya irratti eksitti goggootee nu jeesisuuf itti dagamtee jirti isiin akka isitti eksitti goggootee waan ajaa'iba argine waan addaa wayi kana qofa yoo mana kana caalu qabdi ka itti aarsituuf ka itti salaattu niqaaba godhattee musliima fakkaattee deemti tun jinnii sheexaanni tanammaa qadiyya ajaa'ibaatu fayyadaaf kanneen kana itti mul'isee jennaan waggaa 20 murtii ajjechaa malee maa itti murteessan tana shayxaana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وانت سكيس jiru. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenya bakka jirtan nageenyi si wajjin haa jiraatu jecha guyyaa har'aa maal qabadhee dhufee jira. Namitti maraattuu san akkuma argitan hidhaa na jira. Jaarsisillee hidhaan inni jira. Namoota hedduu koomantii jalaan hajji maaliif qabsiistee jechaa jirtanii, hajji maaliif hiistee, hajji miskiina namitti dhamaasee jettanii sirriidha. Isi sirriitti godhee garuu waan haaraan isiniif dhufne jechuudha. Wanti hajjiin irra jirullee eega hidhaa seene boodatti waan isin gammachiisu irra jira jechuudha. Namoota hedduu mee maaltu isin gammachiisu koomantii jalaan na barreessaa. Haa caccabsanii feetammoo achi keessatti mee hidhaa keessatti maal haa godhanii barbaadan waan isin godhi jettee na ajajjan anjaranii ajaja jarri qabdee akka isin barbaaddetti illaxaallatan akka isin feetanitti ni cafaqan walaa isinillee taate isallee taate akka isin barbaaddan. Mee wanti namootaan hedduu gammadanii du'aa inaa godhaa jirtanii hedduu galatoomaa anaaf abdillee godhaa jirtanii. Kanaaf amma maal jechuu barbaade waan isin akka godhamu ka barbaaddan guutuu isiniif goosisaa jechuudha jara hidhaa keessa jirtu. Garuu maal dhagee isin ajaa'ibsaa bakka illee argee dhufee laalee biraa dhufee bakka wayii laalee jira jechuudha. Bakka namittiin hajjii sun amma hidhaan hidhe sun jala deemee nama gaggaafadhee wanta argee jechuudha. Bakka isiin itti dhayitee fakkeenyaaf musliimni masgiida dhaqee salaataa du'aa godhata. Kiristaanni beet kiristaan dhaqa. Pheenxeen charchii dhayti. Namuu akka amantii ofiitiin bakka dhaqu qaba mire. Namitti maraatuun tun maqaaf musliima fakkaattee niqaaba godhattee amantaa arrabsiistii malee musliimallee miti. Mukatti amantii jechuudha. Akka biyya Hindii keessa amantiin hedduu jiru sanitti isilleen mukatti amantii. Muka maamummoo maqaa wayii qaba. San qabdi isinitti agarsiisuu deema jechuudha. Bakka san dhaqee ilaalee dhufe maaliif viidiyoo waraabee hordoftootaaf hin mul'isne jedheetiniini daa'ima Caaltuu bakka isiin nama bira keette yaa kophaan jirtu nama duubaa qabaachuun isiin dhafu daa'ima irraa fuuna jenneetiin deemne. Aniif Hajjilleen dalagaa aniif Abdilleen dalagaa walii kennet bakka bakka wal qoonne Abdiin bakka bira deeme barbaachaaf ani immoo mana isiin itti wanti jettu mana wayii keessaa bakka wayiitillee mana wayii qabdi namaa wajjii walitti kireeffattee galtii maalii kutaa tokko kireeffattee galtiin beeku waan akkasii naan jedhaniit qulfii san qulfii wayii irraa fuuseetiniin manni qulfii kanaa kami jedheet yeroo askaroonni fuutee deemtuun yaa mana hidhaa dhaqee viidiyoo isin waraabne dhoggaa mana hidhaa keessa viidiyoo waraabuun mana hidhaa dhaqeetiniin waan isiin harka qabdu askaroonni poolisoonni dubartiillee waan jirtuuf qulfii isiin harka qabdu qulfiilee harkaa fuusee akkasitti qulfii mana isiin galtuu Caaltuu gaafannaan kan mana saniitillee miti mana Caaltuu keessa galtu kana sanillee miti yoo laallu mana wayii kopha qabdi jechuudha. Qulfii isa yoo laallu mana wayiitu jira jechuudha. Ka qabdu wayii saniif barbaacha dhaqeetiniin banee seenee gibbii yeroo seenu inni kutaa barandaa isiis irratti akka mana akka kutaan sun akka barandaa wayii kophatti akkatti jidduutti bakka qilleensi seenu wayiitiin jira sharaa wayiitiin ukkaamee jira isin mul'isu ta'a waan akkasii daddalagame shaanxaa jira. Paantii kophee ixaana sandalaa maalii waan adda addaatu jira. Waan ajaa'iba argee rifadhee suuraa kiyya hunda achi argee jechuudha isin hima. Suuraa kiyyaa ka Abdii ka Hajjii ka Caaltuu ka mana ka nama hedduutu jira jechuudha. Sana argee maaliif hordoftootatti hin mul'isne kan jedhuuf isallee isiniif mul'isuuf isinii himuuf dhufe jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanatti aansuun isiniif maxxansee jechuudha. Wajjin dhahidheetiniin achi keessa waan jiru isinii mul'isaatiniin waan jiru guutuu akkam akka goonu kan laallu ta'a jechuudha. Suuraalee keenya kanaan duraan yeroo ijoollummaa maal dhagee mana raagaa dhaqanii suuraa isaa suuraa ebaluu fuudhaniit lilmee itti diran jechaa dhagee. Mana raagaa keessa dhaqaniit suuraa namoota irratti yoo siirii irratti dalagan na fakkaateen beeku dhaqanii lilmee diraniit namichi sun hin waraanama hin du'aa hin dhibama akkas waan akkasii kaasamu dhagee jira jechuudha. Namoota hedduu dhaga'uu hin dhabdan waan akkanaa ijoollummaa mana raagaatti suuraa isaa geessanii lilmee itti diranii maalii maalii kan jedhu oduu ta'e oduu duruu ta'e ijaan argullee baadhu waan akkasii kaasamuu fi ka godhamu gurra keenya dhagayaatumaan guddannaa jechuudha. Kanaaf maal argeree suuraalee keenya irratti qalamiin itti diddibamee eegsiin itti godhamee ka ajjechaa ta'e morma nurraa muruu heddii afaan nu cufuu heddiin beeku Hajjii onnee wayii irra gootee waa xiyya yeroo namni jaalalaa waliif godhu libbi qirtsii fi daashii jedhan san walitti hiikkaa isaa hiikkaa biraa fa'aa qaba yeroo jaalalaa fa'aa nu itti fakkii kaasaa dubartiif xalayaa kennu itti goggoon waan akkasii fa'aa akka Hajjiin argitanii isii qofa jaalatee isii qofa irraa maraatee Caaltuu jibbutti akka ilmoo jibbutti akka Hajjiin dhama'u kan ittiin goote nullee nu dhamaasuuf Abdilleen kanaaf haga ammaa kan cal'ise suuraan kun yommuu isin ajaa'ibsa kama dhiyoo tanaan na eegalte jechuudha ka duraan narraa hin qabdu na fakkaate dhiyoo tana suuraa guyyaa iidaa ka'ee na eegalte akkasitti suuraa kiyya fa'aa arginaan ni rifadhe namittiin nu hundaa nu jaalatte moo maal nu gochaa jirti Hajjii achi maxxanfattee nama jaalatu suuraa maxxanfataa namni irratti godhattee isiin akka fiilmii Ameerikaatiif fiilmii Hindii nama ajjeesanii ajjeesanii of fixan eegsii irra dhiyan waan akkasii maaliif suuraa keenya achitti akka walitti qabde suuraa kee irratti barruu illee arge Sumayyaa Jamiilaa maalii kee jedhu waan akkasii arge viidiyoo kana haga xumuraatti yoo ilaaltan gara xumuraatti viidiyoo isinii mul'isa anaa keessoo seenee viidiyoo waraabu guutuu isiniif mul'isa jechuudha. Kanaaf akkasiin na ajaa'ibsee hedduu nama sodaachisaa wanti isin keessa jirtuu fi hafuurri kutaa xiqqeetti san keessa illee yoo keessoo seennu nama ukkaamsa kun amma sagaleen kiyya akka tokko tokko jira jechuudha. Auzu billaahi jedhaatumaan itti seene. Isin ajaa'ibsa mucoon jinnii wajjin jirti kophaan jirtu. Yoo bakka akkanaa kanatti waan akkanaa qabaatte bakka immoo namootaan akka isii yookaan guruppiin isii warroottan amantii waan akkasiitiin amanan bakka itti walitti qabanii itti tolchatanii fi yookaan bakka itti walitti qabaniitiin itti salaatan eenyu itti du'aayii ofii itti godhatan yookaan siirii ofii yookaan jinnii ofii itti wajjin itti kabajan guyyaa jinnii isaanii yookaan guyyaa maalii isaanii jedhaniitiin yookaan immoo yeroo tonkolii isaanii dalagan sharrii isaanii kan itti xaxan bakki itti wal gahan hin dhaban mudiira fa'aa hin dhabdu mudiira fa'aa qabdi ka waan san barsiisu ka akkana godhi ka akkana godhaa jedhee ajaju waan akkasiiti kunoo muka itti amantu sanuu namicha itti amantu iyyuu ka harma qabuu fi ka gogaa wayii ofirraa qabu sanuu iyyuu wantaa gootee jirti du'e jetteetiin Hajjiin tumee caccabsee awwaaltee jirti. Akka nama taazii akkuma namni nama jalaa du'eetitti boolla qottee awwaalte. Homaa ajaa'ibaati kun. Hedduu na ajaa'ibsiise. Waan takkuu ija kiyyaan argin. Waan takka an duraanillee yoo namni mana raagaa raayin akka nama godha. Raaga maqaa isaa yoo dhoofte sin dhiisu akka itti dhayxu si godha. Waa nama godha yoo jedhan yoo dhaga'u takka hin sodaadhu. Hin arrabsaa iyyuu ani. Mee inni dhiira eenyuun ta'eetiin wayii rabbii koo waan godhu jedhee arrabsa. Kun mana raagati maali jedhaa namni waan dubbatii maali jedhaa bira darbaami. Arrabsa deema amma nu raagaa sanuu maal na godha maali jedha ijoollummaadha beekaa. Kanaaf waan akkasii kanan sodaadhu mana raagaa jinni isaan jedhan kan takka sodaa irraa hin qabu. Rabbi malee namni koo waan nama godhu hin jiru waan feete haa fiddu jedheetumaan itti seenee mana isiin itti raayidu. Teettee suuraalee nama maxxansaa qalamii waa itti godhaa. Barruu arabii ta'ee barruu wayii kan dubbifamne wayii arabillee miti. Arabiin addaa afaan biyya saniin beeku afaan biyyoo ta'uu hin danda'a kanneen kan hunda keessaa barruu argee hin beekne suuraalee keenya fuulduratti waa itti barreeffamee jira. Homa ajaa'iba argee akkasitti mana isiin kutaa isiin itti tsalootii itti godhattu yookaan immoo itti dhayxee muka isiitiif sujuuddu itti salaattuuf haala saniin argee isiniin jedha. Kanaafuu waan ajaa'ibaati dhugaa dubbachuuf hedduu na ajaa'ibsiise. Anillee achi of seenee waan godhu godhe ba'ee viidiyoo xumurratti isin laaltanii. Na ajaa'ibsiise. Mee namni waan akkana argitanii jiraattan koomantii jala nu barreessa. Immoo osoo isin taate mee osoo isin taate maal gootan waan kana? Osoo isin taate homa akkanaa kana maal gootan osoo argitanii kama ajaa'ibaati. Ana minuwaa maal yaadayyuu viidiyoo waraabe kana. Mee isinis koomantii jalatti warri geessinaan jettan. Mucaan tun waan fedhillee taatu ilma Oromooti. Nama keenna garuu nama keenya dabarsanii mana hidhaatti shamsullee ni ta'u qadiyyaan biyya kanatti yoo banameef dubartii biyya kana keessatti umrii guutuu hanga isiin duutu itti faradame beekaa jechuudha. Yeroo mana hidhaa dhaqeetiin nama tokko tokkoof waan nyaataa waan adda addaa geessuuf dhaqu achitti argee dubbise mucoo takka. Maal godhani? Mucayyoon yeroo isiitti yeroo biyyi kana seentee yeroo isiif nagaa yeroo isiin mallaqa harkaa qabdu yeroo isiin qabeenya qabdu hoteeloo qabdi maali jedhani nama wal lolteet askaroota duraan dabarte poolisoota duraanii isa wajjin walii galaniit abbaa feete waan feete gooti ka feete tumsiistii ka barbaadde maal gooti ka barbaadde akka feete gooti nama Oromoo kana ta'e ka feete akka barbaadde gooti jedha yoo san ka barbaadde nama isii waliin galin ka isiin rakkoo waliin qabu akka feete azabdi jedha yoo san. Waan namallee iccitii namallee haasa'uun barbaadu osoo akkas gootu nama wayii akka waan isiin akka malee miiteetiin fakkaate bineentii fuudhee maqaa isaallee dha'uu baadhu yoo dha'ellee immoo koopiraayitii yuutuubii nurra fiduu baate waan adanzaayii san kaa haashisha jedhamu san fidee kiiloo 15 moo kiiloo 25 fidee fi jedhan hoteela isii keessa kaa'eefit itti ergeedhaan askara. Akkasii qabamtee murtii eegasii mootummaan duraanii sun hin jiru mire ka amma jiru immoo ka murtii qabeetiniin akkasitti murtii waggaa 25 olitti murteessanii umrii guutuu akka achi shamtu godhan jechuudha. Waan akkasii akkanatti jira. Kanaafuu tanuma keessa mucaan tokkollee waan akkanaa godhee mana keessatti waan akka nama raaguu harraagessaa simbirree waan akkasii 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 kanneen kana godhaa ture jedhanii isallee qabanii bakka dabarsan hidhashamee jira. Namni waan badaa dalagu namni waan rabbiin jaalanne dalagu guyyaa takka rabbi isan dhiisu haga saniifillee taatu seerrillee isan dhiisu jechuudha. Biyya seerri jiru biyya seerri itti kabajamu waan akkanaa kan arginaan qadiyyaa ajaa'ibaatti banamaa fi qilee isin naqan jechuudha hin dhiisanii. Kanaaf mucayyoo tan amma viidiyoo kana osoo an mul'isee osoo viidiyoo kana an mul'isee waan akkana akkana ilma namaati irra siirii dareedii daa'ima namaa fudhatte akkasii awwaaltii kaan jaalallaan maraachitii kaan dhamaastee akka hin dubbanne gootee jaarsa ofii mana keessatti tumtii jedhee viidiyoo san itti mul'isee qadiyyaa osoo achuma banee fi keezii ajaa'ibaa kana banee fi akkasitti akka isiin shamtu hidhaa keessatti gochuu hin danda'ama jechuudha. Badii isiin daledduun seerri hin jira. Seeratti seerris callisee abbaa arge fuudhee qabuu osoo hin ta'in seerratti hundaa'ee waan isiin balleessitee ni adabaa jechuudha. Osoo waan akkasii kan amma itti mul'ise umrii guutuu hidha shamtii jechuudha. Seerri seera ofii qaba. Karaa ofii murteessan hidhatti isii shamsuu hin danda'a. Mucaan tun nama teenna mee waan kana qadiyyaa kan itti banneetiniin tana tarabbillee jibbe tarabbillee amanne ta muka gabbartu ta mukatti amantu tana haa shamtu qadiyyaa kan nu uumnafno koomantii jalatti isin hundi keessanuu warri haa shamtu jettan ka koomantii barreessuu hin dandeenye laayikii nu beessa. Laayikii 10,000 guutaa akkasi beekaa jechuudha. Yookaan immoo koomantii nu barreessaa haa shamtu warri jettan hidhaa keessatti. Qadiyyaa kan itti mul'isna moo Yeroo gabaabaa adabamtee likkii isii argattee haa baatu ka jettan hundi keessanuu jalannaa barreessaa isin jedha. Hanga waan wajjin turaati jalqaba irratti beeksisa xiqqishu isin mul'isee jira. Waan isin nu godhaa jirtu suuraa keenya akkas goote. Gara dhumaati irratti immoo laaluu hin dandeettanii guutuu hordofaa mana isii keessa kurfaa isin jirtu. Kutaan birallee hin jira barbaadee yoo irra ga'e isiniif deebi'u ta'a jechuudha. Isiniif dhufa jechuudha. Uuma ajaa'ibaati. Caaltuu faayoo argitee hirrifatti jedheetumaan viidiyoo asitti iimeeliin harka waan jiruuf viidiyoo kan waraabeetumaan irra maxxansaa jechuudha. Isin ajaa'ibsiisaa akkama addaati. Uuma addaa goote mee hanga dhumaa أعوذ daawwadhaa. بالله من الشيطان الرجيم لا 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 فلفتتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مالي كن أبو لا حول ولا قوة إلا بالله مالي برونا كنا كن مالي العربي ويتي مو أفان شاينة مو فهنديتي هبي مالي أفان دبتكن لا حول ولا هجوان سنقوتي لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة عليك نقوت سمتني كن لا لا إكسي رقوتي تنفلفلت لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جعلت الليل لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مي ما لو قلت سورة كنا كإكس إكس تقول إنه جيسو ديمتمو برون فندرت هوا برستي ما كانوا رتي برستي وان كان رب ما أنا بيكو إن أصلا لا إلا أصلا لا أبدي في أنا اللي إكسي نور رقوتي كلا شكينا أفان كينا وأنا كسورة كمالهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دائما اللي سورة يكون أسي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عبد الله أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أكو أرجتن كنين كن كنوا كاسين فول الرجوتو كان أركانو تكونون تو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله kun iddoo isiin itti dhokatte itti daggamtu jechuudha. Kunniin kun kan isiin fuula godhattee deemtuun san fa'a as uffata fa'a jira. Raammolee wayiillee as jira. Shaanxaa as jira. Wixi libsi irratti kuni maal jechuudha? Bakka kana amma namatu natti wanti jedhee kun uffata keessan goggodhatu fa'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم tana jinnii آل شكلها دارا فا بكرة فاسي تانا فاسي قوتي أستي وانتي قوتي إنه بافان كله مأموني ممالي جتير دمتون تكونوا كاسي كبتو كر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تانا دقمتين شركي سودا تسكي سمال فك بدوازت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واه iddoo as keessa jira nama kana kanneen kana harkaan qabadhee mucaa takka tuyyuu nyaata bilcheeffatti moo zayitiin kamaali zayitii wayii fa'aa jira waa qorqoorroo waan akka shorbaa meeshaa meeshaa adda addaatu jira أعوذ بالله من الشيطان الرجيم kanneen kana keessa wayi mallaqa kaatti moo maaluma ittiin naaqee keessa jira أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Paantii wayiillee paantiileen dubartiillee as jira kan dhiirallee hin jira. As ciisti moo kun maaltu keessa jira? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كانين دقمتي تقوتي مالي توني جنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جنين متي توني شيطانة ها هم نمال قبامتي سودا يسلين قبن وركان قبلنا Tana Rabbi haa balleessu. Rabbi haa xaragu tana. Asii viidiyoo kana fuudhanii askaroota mul'isan. Kanneen kan waan isii irra barreessite ilaala kun waan irratti daggamsiiste. Kanneen kan waan irratti daggamsiiste barruu irra barreessite ilaala kun. Argitanii waan isiin irra barreessiste. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Tana kuffaara tana. Uff. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Tana shayxaana. Shaanxaa fi meeshaa isiin asii qabdu kana guutuu asuma gubee keessallee babbanee lallaalu kana guutuu asuma gubaa. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Kanneen guutuu asumaan ibidda itti qaqqabee ta Rabbiin sodaanne. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Kana guutuu hin gubaa mungkin ibidda guutuu isinii mul'isu viidiyoo seerri yuutuubiin ayyamu irraa haquu danda'a gubatu koppii ta'uu danda'a copyright ta'a. Kanneen guutuu ni guba. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Kan amma copyright ta'a ibidda guutuu isinii mul'isu kan meeshaa kana guutuu gubaas keessatti. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Tana munaafiqa shayxaana. Laa hawla wala quwwata illaa billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tana أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tana wasaka namitti kanneen kana itti mul'ise akka isiin hidhaa keessaan ba'an umrii guutuu achi gochuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mee maaluu fayyadaaf kan digimtii akkatti suuraa keenya irratti eksitti goggootee nu jeesisuuf itti daggamtee jirti isiin akka isiitti. Eksitti goggootee waan ajaa'iba argine waan addaa wayi kana qofa yoo mana kana caalu qabdi ka itti aarsituuf ka itti salaattu. Niqaaba godhattee musliima fakkaattee deemti tun jinnii sheexaanni. Tanammaa qadiyyaa ajaa'ibaatu bayaaf kanneen kana itti mul'isee jennaan waggaa 20 murtii ajjeechaa malee homaa itti murteessan. Tana sheexaana a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Wanta as keessa jiru tuulaa waa hedduu jijjira. A'uuzu billaahi rajiim. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Tana sheexaana tana munaafiqa. A'uuzu billaahi mina shayxaani bakki birallee hin dhabamu barbaannee irra geenna inshaallah.